eenyutu ishiin bareedduun kun itiyyeen immoo mucatti bareedduu kana fidanii na harka garuu hin dabartu qoy na harka buuti. Ani fira isaanii dhiyaataatu hin beeku malee mucattiin baay'ee qashtiidha. Qashtii bareedduu deemsi ishiillee intala baadiyyaa fakkaatti. Mi'a afaan Oromoo ni beekti laata ka'ee ishii dubbisu. Na sodaatte garuu ishiin na dubbisuudha jettee na sodaatte. Fira haa taatu amma kun sarraatanyyaadhaan jedhu ani bareedduu isheedha. Na sodaattee jirti. Itiyyeen illee yoo wanni jedhanii nyaata ofuma isaanii naa fidanii mana isaanii kana otoonanii ani eegaa jiru mucattiin otoo sarraatanyaa taate nyaata itiyyeen naaf fidan. Egaa ani mana isaanii otoon eeguu asiin hoggaa darban immoo na laalti. Baay'ee tokko ijji ishii gara duubaa kana na bu'eera baay'ee tokko namatti tolti. Deemsi ishiillee ejjennaa ishii uffanni ishiin uffattullee baay'ee namarraa bareedduudha. Namatti tolti. Baay'ee tokko ishii jaaladheera. Na harka buuti. Yookiin afaan Oromoon beektu laata? Maalan godhaa silaalee zoorra godha. Sagalee kiyya kanallee dhageessi haa dhuftu. Yaa ijjigu eeguu bareenaa jigu. Na harka buusi ka. Na harka buusi bareedduun kun na bira hin darbiin. Itiyyee gaafadhe gibbii isaanii akka hin eegne mana isaaniitiin ari'uurra moo zimmi jedheetuma gaafa itiyyee manaa bahanii ittuma siqeetan barri duuba qollofadhee gaafadha. Kan keenya yoo taate afaan kiyya beekta taanan dhiisi naa taate. Rangadee qadabaatti kooraan qabnee rangadee qadabaatti kooraan qabnee. Malam date tadana ni kodeng kamde malam date tadana ni kodeng kamde sifan surbajar ay oto dage se vidde dufte shah jetti ay way ay amma ishin na fuute qalbii. Gibbii warratti maaladha egaa qalbii na fuute mucattiin. Ay moobaayilii tokkollee yoo qabaatte bilbila amma jedhan kana anillee Nookiyaa qaba. Akkasitti ishee ilaalu Nookiyaa makanaa yoo waan qabattu natti fakkaattu. Garuu ijoollee baadiyyaa fakkaatti. Na harka buute. Ay birbir dhagote karakoo birbir dhagote shaggituu biyya angaruu baay'ee seenaa hawaatooti na bira oolte na gammachiifte bareedduu watiyya. Ay sagalee nan qaba. Nin qaba sagalee. Na harka moo na jalaan dabartu. Kapito naan jedhu gaafa ishiin harka qooseen. Kapito. Itiyyee maal qaba otoo maala ishiidhaan fudhu naan jedhanii fudhi badii otoo naan jedhanii dheeta nan badaayi. Ay amma otoo gannatti baate ijji kiyya balbala malaalti maalan gibbii eega. Maalan gibbii eegaani midhattee makana harka kiyya hanga fuututti ni ilaala. Ni eega. Masa fudhee dhangalaa gara biyya kooti. Si fudhee dhangalaa gara biyya kooti. Amma fudheetan ishee dhangalaa amma akka ishiin gadi baatu kan sobee. Mee itiyyeen manaa bahaniiru.
itiyyin mana bahaniiru ka'een gurbaa kana dubbisa. Amma qoy innis akkana na laalee waan ta'e jechaa jira ka'ee tana mee maskootii kana banee tan laala qoy. Wayyoo waa'ee koo dubbat anaa nyaatu Oromoodha. Wayyoo Oromoodha haqee kanan itti dubbadha dhugaa. Maaloo nama Oromoo maal eegaani garuu annaa ajaa'iba horiin hin jiran. Re'ootiin hin jirtu. Indaaqqoon illee hin jiru indaaqqoo eega jechuudha. Maal eegamee haqeetuman gaafadha. Naguma obboleessa. Hayyuu naga. Anoo waan si gaafachuuf hin dhufe Oromoffaan ni beektaa? Ananan jedhu yeroo maraa balbala kana jala teessa namni hoggaa ba'u balbala bantaa hoggaa namni galu balbala bantaa maal eegda garuu? Wayyoo bareeddu naan bareeddu lakki uumama rabbinaa kenne. Uumama rabbinaa kenne. Intala eessati intala Oromooti ka biyyi koomoo biyyi kiyya baadiyyaadha. Baadiyyaa maqaan qabu maqaa baadiyyaa ma jedhama. Sirbaati sirbitu tokko dhaga'ee tan akkaati Oromoo taate bareesi baradhee tana sin dubbise jedhe yoo amma itiyyeenoo arganii lolatan yoggaa si bira dhufu. Eessatti naan fudhattee badda? Anoo itiyyee koo biraa eessatti hin deemu. Eessattu hin deemu. Biyya keenya maaltu jira? Itiyyeen fudhu badee yoo siin jedhamu na fudhattee badda? Anoo hin sokkuse faana. Maali obboleessa koo? Ani ganaa barnoota itiyyeen na galchanii barnootas nan baradha jee galgala hoggaa naan dhufuu gibbii balbaluma kana jala teessee hin bantas hin cuftas jechuudha reera. Akkas taanaan bareedadha ishee ani intala baadiyyaati kaa'ee. Maali garuu homtuu hin jiru gibbii keessa maaliif as fidan? Akka mana isaanii hedduu. Maaltu jira miti mana baatee deemamoo namni hattuun biyya keenyaan horii fudhatti ra'ootii fudhatti namallee fudhatan. Namallee hin fudhatani namas dubara fudhatanii jechuudha. Ati heerumtee yeroo na laaltu heeruma fakkaata? Yeroo na laaltu ani heerumeera. Ayii waa'ee heerumaa keessallee hin jaalle waan hin beeku tokko hin qabu safuudha. Ani yoo heerumas ta'e moo maatii kootiin gahatanii malee akkanumatti miti obboleessa. Ani waanuman bakka nama koo wajjin haasa'uuf taphachuu waan baree fi yeroo gabaa deemu ijoollee wajjiniin waggaa gabaa deemnu kolfaatii taphachaa deemne eeggan mana kana dhufee manni suunatti tole rafuun suunatti tole garuu wanti nani dhabe bichaa naman dhabe ture. Naman dhabe malee waan hundumtuu jira. Waan tokko galata isaaf gaarra fullee halkan maatii koo yaada malee harmee koo yaada malee waan tokko galata rabbi. Jettee amma itiyyeen akkanatti nufne maal sii fidu bishaan moo? Bishaan dhugda. Sii fida boodee bishaan anaa nyaatu nama maraa. Atis daa'ima jechuudha. Ati yoo hoggas ilaalu daa'ima fakkaatta dhugaa. Dhugaa baay'ee daa'ima fakkaatta. Tole kan rakkoon qabu itiyyee nama akkanatti dhufneef gara manaatti hin deebi'e. Suma dubbisuu kan dhufe. Itiyyeen hin dhufanii balbala hoggaa isaan akkaan akka nama rafeen ta'a mana ol seenna maaliif ol seenta mana? Lakki ani mana akkaati seentu hin barbaadu. Ani amma itiyyeen koo kabaja qaban waan ta'eef ani intala baadiyyaa tanis waan hin beeku qabu akka obboleessaatti si dubbisa jedhee sitti dhufe. Fuuldurumatti suutuma jennee afaan barannee walitti sissiquu wayyu. Tole jetteere amma bakka itiyyeen akka dafanii akka itiyyeen hin dhufne nan gala'u. Waan ati jettu akka sirba Oromoo maal ta'e kun
balbala banuni. Ay, maali moodeessita? Eenyu wajjin moodeessita? Maa balbala dafteen bantu gurbaayyo? Nambale. Maali moo maal odeessita? Eenyu wajjin odeessita? Hoo, itti maali ni xiyya kan jettu maalte maal hollatta akkas? Ani eenyu wajjin haasoftan jedha ilaa bakka fagootta si argaa jira. Si dhagahaa jira. Eenyu wajjin haasoftan jedhee? Maa hollatta maali ulee dhaabbachuu dadhabdee maa hollatta? Maaltu ta'e? Mana sitti gatee dur mana eedda. Atoo duriyyuu ilaa akkasii miti. Amma maal taate anumaa asii gaara kana bahee dhufu maal ta'e? Kasi bira dhufe jira? Moo intalitti waamte intalitti wajjin haasaa turte? Intala namaati wajjinoo haasofte natti himi. Ishees galeen gaafadhaama. Hoo, maal jechuun? Bilbila haasofta akkasitti ho'ifatte maa hollatta? Way akka kun gabaa hattuu san hin hollata. Maal taate intala bira yoo hafte intala bira dhaqeeraa jedhi natti himi. Ani nan dhagaa'ira fagoorra dhufe gibbii keessa moo hin kaatti waan ta'e hin kaatti ishii manatti fakkaate. Waan rakkoo tokko ila isinirraa arge jennaan isinirraa dhaga'e jennaan siis nan baasa mana kana keessa sitti beera mucaayyoo namaa adaraa natti kennan. Hoo maal jechuudha? Hoo itee maal go'anitiyye? Afaan mimmi'eeffatii wanta afaan mimmi'eeffattuuf hin jiru manni kiyya mana kabajaati. Ani intala namaa nan fide barsiisuufan fide hojii asii akka hojjattee anuma jalatti haftu hin barbaadu akka barattuufi abbaa ishiitiif haadha ishiiti akka barattu barbaada. Maal jedhaa? Maal jetta? Itti akkasii yaaddanii miti naan hin jedhini amma. Mucattii wajjin yoo haasofte intala wajjin haasa'e jedhi isheen isaan manatti miti. Eegaleen gaafa. Yaaddaa daraartu. Daraar hin dhageessu. Dhageessu amma. Isheenis waan hurgufamte yoo kan waliin haasoftan ta'e natti himi. Ani adaraa hin nyaadhu. Adaraa nyaachuu hin barbaadu. Haati abbaan ganama galgala natti dawwalanii adaraa naan jedhu. Adaraa naan jedhu. An gibbii koo akka eedduufi mana kiyya akka eedduufi hissi qaxarri zabanyannati. Ati moo ganaa mucaa namaa wajjin naaf haasofta? Intala namaa wajjin kaleessa miti isheen torba yoom guutte eegga dhufte. Mee ol seeneen ishii ilaalaama. Way antala ka. Maaluma godha? Maal abbaa kun ta'a? Ani amma yentalo intala daraar eessatte? Inti beete keessa jiru. Maali gurra kootu maal dhaga'eere? Isheenuu inti beete keessa jirti. Eenyu wajjin haasaa gurbaan kun? Lakki waatu jira dubbii waatu jirti. Dubbii waatu jirti malee akkanumatti wanni ani na awwaarra dhuufi gibbii koo keessatti duraan illee of jala qabadheen deeme jedheen ture. Amma amanamaadha inni jedheen gibbii keessa kaa'ee deeme isaan waliin odeessan. Akkuma nan awwaarranne bichaa haatiif abbaan achii ilmoo koo adaraa jedhanii natti dawwalatu. Isheen kun amma gurbaa kana wajjin wal barti amma. Afaan tokko haasa'anii waan ta'eef afaan Oromoo beekti. Egaa isheenis Oromoo innis Oromoo afaan walii galaniiru amma. Intala namaa kana yaa Rabbi naa eegi intala namaa kana akkuma mana kiyyatti hin awwaarradame. Maali ka durbi baranaa jiru durbi baadiyyaallee ol jettee nama laaltu maali qaaca dabarsituu taate eeggaa turte. Rabbi sinaa tolchu kaayaa ijoollee koo maalan jedha reeyani. Maalan jedha. Mee amma ishee gorsee ishee deebisuu barbaada. Yoo dhugaan natti mani na okse kunis na okse gurbaan hin hollata qaamni isaa isheenis immoo